Harka fuunee akkam jirtu daawwattoota keenya oduu gaggabaaboo guyyaa kanaaf qindeeffanne isinitti himaa oduu gaggabaaboo guyyaa kanaaf qindeeffanne kan isinitti himu wanta ganyee daaqaatii hanga xumuraatti nu faana tura. Wixinee baajataa waggaa Itoophiyaa yeroo jalqabaatii fi birriin biliyoona 500 ol mana maree ministeerotaatiin raggaasifamuun himame. Bara baajataa dhufutti baajatni mootummaa Itoophiyaa kan bara baajataa kanarraa birrii biliyoona 85 akka caalamu qabu wixineen baajataa mana maree ministeerotaan qophaa'ee kan mul'isudha. Manni marichaasii baajata mootummaa federaalaa baratti aanu birrii biliyoona 561 ol akka ta'uu fi kan murteesse yoo ta'u baajata bara 2013 qabamee ture birrii biliyoona 76 caalmaa harka 18 qabasi jedhamee jira. Kana jechuunis birriin biliyoona 85 dabalameera jechuudha. Manni maree ministeerotaa osoo baajata bara 2014 raggaasisan dura baajata dabalataa bara kana barbaachisanii fi sirreeffama baasiiwwan mootummaa haguuguu fi barbaachisan hojiirra akka oolanii fi yaada murtee dhiyaatan irrattis mari'atameera. Waggaa waggaan dabalataa mul'isaa kan dhufee baajatni waggaa mootummaa federaalaa Itoophiyaa bara baajataa 2014 birrii biliyoona 561.67 akka ta'uuf manni maree ministeerotaa murteesseera. Kunis baajata biyyattiin hanga ammaatti qabattee turte hunda caalas jedhamee jira. Baajanni bara dhufuuf qabame kunis baasiiwwan idilee fi birrii biliyoona 162, baasiiwwan kaapitaalaa fi birrii biliyoona 183.5, deeggarsa naannoleef kennuu fi birrii biliyoona 203.95, deeggarsa raawwii galma misoomaa walitti fufiinsa qabuutii fi birrii biliyoona 12 qabamuun isaas ibsamee jira. Wixinee baajataa dabalataa walga'ii manni maree ministeerotaa guyyaa sanbata darbee caamsa 28 bara 2013 taasifate irratti kan murtaa'e ta'uunsaas himamee jira. Itoophiyaan bara baajataa 2011 birrii biliyoona 346 fi miliyoona 915 fi 1,451,948 qabattee kan turte yoo ta'u, bara 2011 immoo birrii biliyoona 386 fi miliyoona 954 fi 1,965 fi 289 ol guddate ture. Bara 2019 baajanni waggaa biyyattii birrii biliyoona 274.3 akka tures ni yaadatama. Uwwisni bosonaa Itoophiyaa parsantaa 17.5 ga'u komishiniin eegumsa naannoo bosonaa fi qabeenya jijjiiramaa qilleensaa beeksise. Qabeenya uumamaa dandamachiisuun misooma biyyaaf mata duree jedhuun guyyaan eegumsa naannoo addunyaa magaalaa hawaasaatti marii paanaaliitiin kabajamee jira. Guyyaan kun akka Itoophiyaatti yeroo 28ffaaf akka addunyaatti immoo yeroo 48ffaaf kabajamee jira. Ayyaana kanarratti koomishinara koomishinii eegumsa naannoo bosonaa fi qabeenya jijjiiramaa qilleensaa Piroofeesar Fiqaaduu Bayyanaa fi pirezidaantiin naannoo Sidaamaa obbo Dastaa Leedamoo dabalatee hooggantoonni mootummaa olaanoo federaalaa fi naannolee argamaniiru. Uwwisni bosonaa Itoophiyaa bara 2008 parsantaa 15.5 irra ture yeroo ammaa gara parsantaa 17.5 ol guddachuudha Piroofeesar Fiqaaduun walga'ii kanarratti kan isaan himanii. Eegumsa qabeenya uumamaa fi qabeenya uumamaa dandamachiisuu fi xiyyeeffannoon hojjetamaa jiraachuus hubachiisanii jiru. Bulchiinsa magaalaa Buraayyuutti sagantaa balaa tiraafikaa ittisuudhaa fi geejjiba mootor maleeyyiin haa fayyadamnu jedhuun geggeeffamee jira. Sagantichi walta'iinsa abbaa taayitaa geejjibaa federaalaa, abbaa taayitaa geejjibaa oromiyaa fi komishinii poolisii oromiyaa akkasumas abbaa taayitaa geejjibaa bulchiinsa magaalaa Buraayyuu fi qajeelcha poolisii magaalaa Buraayyuutiin kan qophaa'edha. Sagantichi mata duree dogoggora kootiin lubbuun nama tokko balaa tiraafikaan darbuu hin qabu jedhuun kan geggeeffamedha. Itti gaafatamaan abbaa taayitaa geejjibaa magaalaa Buraayyuu obbo Kumaa Hundee sosochiin akkanaa kun qophaa'uun hawaasni hubannoo akka argatu taasisuu keessatti gahee olaanaa akka qabus yaadachiisaniiru. Geejjiba mootor malee fayyadamuudhaan balaa tiraafikaa qaqqabu ittisuun akka danda'amu kan himan immoo kantiibaa magaalaa Buraayyuu kan ta'an obbo Jagnaa Ogizaa saganticha irratti himaniiru. Naannoon Oromiyaa akkuma biyyattii balaan tiraafikaa kan itti heddummatu ta'uu walqabatee kan hir'isuuf immoo sosochiin kun naannoo Oromiyaa keessatti marsaa salgaffaaf taasifamaa jiraachuunis himamee jira.
daawwattoota wata keenya oduu gaggabaaboon keenya akkumatti fufetti jira gara oduu biyya alaatti gaafa dabarru Ugaandaan babal'achuu hirara vaayirasii koroonaa hordoftee manneen barnootaa cufuu beeksiftee jirti. Pirezidaantiin Ugaandaa Yoweeri Museveniin hirarri vaayirasii koroonaa marsaa lammaffaan daran babal'achuu isaan manneen barnootaa biyyattii akka cufamanii fi waltajjiiwwan uummataas akka hin geggeeffamne dhorkaniiru. Dabalataan tajaajilli geejjibaa uummataa kamisa dhufurraa eegalee ni dhaabbatasi jedhamee jira. Manneen dhugaatii, shubbisaa, tiyaatiraa fi manneen sinimaasii cufamaniiru. Manneen barnootaa fi waltajjiiwwan uummataa har'aa eegalanii guyyoota 42 cufamanii kan turan ta'us himameera. Ugaandaatti guyyaa tokkotti namoonni 1,259 vaayirasichaan qabamuu hordofee tarkaanfiin kun kan fudhatame ta'uunis himameera. Biyyattiin hanga ammaatti namoota 52,929 vaayirasichaan qabaman keessaa lubbuun namoota 374 darbuudha kan himamee jiru. Hogganaan garee hidhataa Naajeeriyaa Boko Haram Abubakar Shekau of ajjeesuu gareen milishaa mormituu Islaamik Isteetii sagalee waraabee gadhiisuun ibsame. Sagaleen maddeen oduu harka galee Islaamik Isteet naannoo lixaa Afrikaa jiru lola jara lamaan gidduutti godhameenii ofirratti dhukaasuun of ajjeeseera jedhamee jira. Shekauun baatii darbe keessa akka ajjeefame himamusii yeroo sanatti mootummaan Naajeeriyaa hin mirkaneessina ture. Dubbi himaan waraana biyyattii Birgaadeer Jeneraal Muhammad Yirimaa akka BBC'tti manitti waraanni waan ta'ee hordofaa jira. Hanga mootummaan gabaasa mirkanaa argatutti ibsa hin laannu jechuun isaaniis kan yaadatamudha. Egaan daawwattoota keenya oduun gaggabaaboon yeroo kanaaf qindeeffannee kanneen hanga ammaa ture oducha qindeessuun isin waliin kan ture Antagenyee Daaqaatii qophiilee keenyaa hafan waliin yeroo gaarii qabaadha.